Ka waan kana eegale kun guutuudha, guutuu ta'uu dhabuun mala. Akkana hogganaafi gariin xiqquma narra wayyaadha. Akkana hogganaafi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ربي كينا سبحانه وتعالى guyyaa har'aa kana gaaddisa Qur'aanaa kana jalatti Rabbii ol asii waliin nu fide galatoonfatuu barbaada. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Warri Markazul Qalam barattootaa fi barsiisotallee ta'ee sosso'ina Qur'aanaa, sagantaa Qur'aanaa, caayaa Qur'aanaa jalatti hawaasa wali qabanii qophii akkana fakkaatu. Joollee teenya ta abdii hegeree yoo Rabbiin fedhe amatuma 10 har'aa booda. Yeroo dheeraa joollee irraa fixatatu. Zamana dheeraa irraa fixa. Joolleen daa'imummaan eegaltee afkarroo baafte oduma Qur'aana qaraatu. Maaltu ijoollee sanitti uumame? Waan qara'an hin dhumne. Tammoo warri duubaa itti nama dhiibu. Yaa Rabbi, yoomuma Qur'aana kana bira na dabarsite jee akka nama siraax dabrutti ijoolleen san hawwuu seente duuba. Silaa dachirraa akkuma reefu je'ame san, akka sheeyni sheeyticha san silaa du'ee je'e san, odoo Qur'aanni kun nurraa dachirraa dhabamee darajaa ji'u geesse ijoolleen. Maal ta'e? Dubbiin deemee ijoollee fi Qur'aana wal jibbisiisuu ta'e. Aduwwiin ijoollee guddaan Qur'aana fakkaatee mul'ate. Akkaatan baruu fi barsiisuudha. Namni yeroo gabaabdatti harfii baree yeroo gabaabatti Qur'aana baruu dandahu mijjeessuun dirqama namaarra jiruuti. Warri Alqalam eegale jechuudha waan kana. Wanni kuni eegalame jechuudha. Baatii 2 keessatti an Qur'aana buusuudhaami. Qur'aana buusuun kurree ni'imaa Rabbiiti kuni. Ammallee Rabbi nuu haa dabalu. Ijoolleen harfuma san dubbisuun na biratti galata guddaadha. Baatii lamaan boqannaa tana ta ijoolleen gariin bakka itti dabarsitee hin beekne. Waanuma baatiin lamaan tun itti dabartee ijoolleen gariin tan beekne, ijoolleen tuni tareefu harfii dubbiftu ta Quraanaa saniimi sun waan guddaadha. Ijoolleen baatii 2tti harfii dubbisuun waan ulfaataadha. Gara waan guddaadha ammas. Wanni Qur'aana fi nama waliin xilaata godhe harfii baruu kana. Qur'aana dubbisuudhaan qacellotti xiyyeeffadhaatu. Namni harfii dubbifnaan Qur'aana bareedu. Wanni ulfaatu Qur'aana kana nama biroo bantee yoo dura qabatte namuu irra sii baya. Harfii na qaraayisi yoo qubee jette immoo namni hundi qubee nama hin qaraayisu. Qubee warra qaraayisuu beeka. Kan amma aliifa qaraayisuu hin beeku. Aliifa ijoollee reefu qaraayisuu sana amma qaraayisuu hin beeku. Abbaa ijoollee sanii immoo qaraayisuun hin beeka. Haadha ijoollee sanii, abbaa ijoollee sanii. Akkana waggalaafi aliifni abbaa qaba. Ustaazan qaba. Ustaazan aliifaa sun jazaa Rabbi isin haa kafalu. Ijoolleen Qur'aana bantee qaraate jechuun harfii dubbisuu sanitu. Ammallee bakkitti xiyyeeffannaa dhabdee fashala fiddes bakka kanatu. Sheekh Ahmad Toohidaa akki jee, jaarsa tokkootu ijoollee waa'ee Qur'aanaa yoggaa haasawan, saboo ijoolleen Qur'aanan bartu, ijoollee xixiqqoo isii aliif bee jettu Qur'aana finnee aliif baa jee jee odoo Qur'aana aliif hawuun barin isaa xiqqaa dhufe, aliif kajuun dhufe, odoo aliif hin fixin guddatee aliif jee bar mucaan. Haalli kun haala jirjiiramuu qabu. Warri Alqalam har'a markazni Markazul Qalam hawaan kana eegale kun guutuudha, guutuu ta'uu dhabuun mala. Akkana hogganaafi hanqinni jira, hanqinni jiraachuun beekamaadha. Hanqinni hin dhabamu. Ammoo guutamaa deemuu qaba. Fikraan yoo'aa'u wanni amma uumame kun waan bareedaa waan ta'eef deeggaramuu qaba. Sheekotiin deeggaruu qabdi, ustaazan deeggaruu qaban. Bakki hanqina qabu yoo jiraate ilaa bakka sanii deemanii akka sirraa waan taasisanii haalli bareedaan kun akka karaa gabaabatti ijoolleen teenya quraana bartu tahuuf ganallee irraa hirmaatanii hayyoonni waan muuxachuu barbaachisu irraayi. Qaceelloon laalaatu inni kun gahaami eegaltiidha tun. Ijoolleen baatii hanga boqannaa kanatti quraana fixxee jira, ta baatii afurii fixxee jira, ta ama tokkootis ni jirti, amataa fi cinaas ni jirti. Yoo ja'amu ani akka nama tokkotti numaan gammadatu. Maaliif? Ijoollumaa fi quraanni walitti araaramuun, ijoollumaa fi quraanni walitti dhufuun, edaanni fixuun ni danda'ama waan kana. Seedaa wanni kun yoo qara'an ni dhumaa jechuma agarsiisuun hujii takkatu. Wanni warra madrasaa kanaafis dhaamu yoo jiraate wanni eegalame waan bareedaa waan ta'eef. Qur'aanni bakki itti qara'amu dirree dhawaa tana keessa bakka hedduudha jira. Bifti immoo itti ijoollee barsiisanii fi qur'aana xumursiisan wal dhabduudha. Bifa muuxattuu takka dire dhawaadhaaf finnaa boru ganda birolleef ni taha. Wanni jiru jalqabbii bareedduudha. Jalqabbiin tun immoo odoon jarjarre. Odoo markaza ganda adda addatti banuudhaaf hin jarjarre markazni lamaa fi tokkoon harkaa qaban bareedee mul'atu akka qabu. Isiniif galaa waan hin jiru? Warri madrasaa sun ni jiraas? Fiiganii ganda adda addatti banuu osoo hin taane dura ka harkaa qaban kun amma kaarraa kun amata dhufu yoo rabbi fedhe kanarra bareedee kanarra cimee argamuu qaba. Maaliif yoo heddumminni dhufe qulqullinaan nama duraa hanqataa deema. Humnaa ol nama taya. Ustaazumatti hin gartu yoo amma quraana kana ganda kudhanii yoo dhaabde ustaazuma sirrii waan kana qaraa'isu ittiin agartu. Duuba. Izan labbi labbii godhuu seenta firraa dubbiin nama dadhabsiifti akka akka amma jettan kanaa miti. Labbi labbii godhuun alaamaan sii booddeen kufiinsa tayatu. Akka akkas hin taane Markaza lamaa sadii yoo amma harkaa qabaattan kanarra naa sabbaraa yeroo gabaabduuf. Isa kana xiyyeeffannaa kennaa. Irra cimaa, ijoollee cimtuu baasaa. San booda hoggaa kanarraa muuxannoo fudhattan ganda kanaa qofaami Oromiyaa tana hundaafuu haala kana ni raabsinaaf Oromiyuma hundaafuutu. Dire dhawaa yeruma hundaa'u Jayni huqqate abbaan fakkaatu jaan. Jayni tokko hoggaa huqqate abbaan fakkaatu. Hoggaa humna dhabe abbaan fakkaatu. Magaalaan Dirre Dhawaa akkas taate malee magaalaa waatti eegalamani magaalaan tun. Magaalaa waa eegaltu. Magaalaa hawaasnis waa eegaluu danda'u. Waa uumuu danda'u. Magaalaa sani magaalaan tun. Wanni uumanillee waan adda addaa haa taatu. Wanni uumamtu sunillee waan adda addallee haa taatu. Ati bakki bakka namni itti tolfamu bakka waa itti uumaman. Wanni immoo itti uuman sun ta adda addaati. Waltajjuma kana guyyaa tokko ee miskiina wallaahi. Ee amma biruma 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 dabrallee manni kanuma bakkitinis tanuma. Warri dirre dhawaan uumte hedduu asii wal ga'e anilleen asin dhufe sheekha Dubbiin keenya kun waa si wajjin deemu yaa sheekha rabbumaa ji'i nurraa bahi jaan duuba. Fuula kee dura dhaabbannee waan san jechuu waan dandeenyu yaa sheekha nurraa bahi jaan. Waa hedduu biyyi tun biyya namni itti tolfamu biyya waa uumtu. Fikraan bareedduun har'a uumamte tun teenya ta nuti yeroo dheeraaf naanneessaa turre hulaan isiidhaa karaa kanaan hoggaa argamte cimsuun cimsuun waan sanii dirqama taha jechuudha duuba. Waan kana cimsuun dirqama taha jechuudha. Osoo markaza heddummeessuun taane qulqullina sarara dalaynee akka asirraa fuunee Oromiyaa tanaaf dabarsuun ta'u biyya birootiifis dabarsuun ta'u akka gaariitti muuxannoon irraa hirmaatuudhaan markaza harkaa qabnu kana akka cimsinu jechuun barbaada. Talamaanii Qaceellotti qulqullina san irratti xiyyeeffadhaatu. Ijoollee Qur'aana bareechitee qaraatu. Namninis gargaaruu qaba. Hawaasni kun hawaasni gizee garii qalbii nama cabsa. Hawaasni Qur'aana nama qara'u yoo diin yoo bira dhaabbatuu dadhabe rakkisaa tayaa beeka. Markazni kun deeggaramee ustaazan dhugumaan ijoollee qaraa'isan ka Qur'aana keessa jajjabaa filatamee namticha tokkoomi. Ijoolleen tun harfi irraa qaceelloo qaraasimuu qabdi. Akkan jaan afaan Oromootti harfiin aliifi baddee aliif laamitti illee qaceeltuun sun ma'anaan hogguma dura aliif baa taa thaa jedhan kana asitti bakki dubbiin itti baddutu. Harfiin aliif tunii fi ba'aa fi ta'aa fi tha'aan kun eessa ja'amaa, akkami ja'amaa tana asitti bakka itti tolchantu. Qulqullina kana nu eegaa. Quraanni hoggaan inni mi'aawu, hoggaan inni bareedu, hoggaan inni ruuhii qabu, hogguma bareechanii qara'an ruuhii qabatu. Duraanuu loosee fi maarroo jalii jira bara quraanni loosaas ni jira, loosaa jalii ni bar tokko. Namni kun isa ijoolleen namni kun nama xixiqqa. Ati loosaa dhageessee? Eenyu loosaa qara'e inni kun? Loosaan kuni fi quraanni quraana bareedaa tajwiidaatu jira. Loosaan kun kan nuti qaraanu kana. Kan amma anfaan qara'u kana. Kana wakalaame kana loosaa jedhanii. Quraanni babbareedaan ka huffaazni keenya haa xiqqaatu haa guddatu yeroo ramadaanaa hundi huffaazalleen gariin xiqquma narra wayyaadha. Kana wakalaame dhugaa saniin nama qara'uutu warra kana keessa jira jechuudha. Quraanni hoggaan inni bareedu zayyinul qur'aana bi aswaatikum. Bareedumni sun eega laffa'uun hin ooliin sanis ijoolleen xixiqqoon tun waan hin qabanne hin qabdu ijoolleen tun. Ijoollee rabbumaan nu laffaasisee ilmaan afaan itti wallaallee ilmoo ufii horre. Ta faxina tana ijoollee akkana jirtu. Bilaashi karaa malee kutte ijoolleen tun amata afur maal baatii afurii fi baatii jahatti quraana fixuu numa dandeessi beek ijoollee humna qabdutu. Ni dandeessiti. Ijoollee faxina tana waa qabsiisuu dhabnee namni biroo ijoollee teenya waa qabsiisetu. Ijoolleen waan biroo faxina taate. Wallee nama dulloomee akkeessuu. Walleellee baaftuu barta nama akkeessitii bar. Ani bar waraabessi anuu foon hin fedha silaa namni narra fedhu hin jiru hoolaa huqqataa anuu hin fedhu jecha waraabessi ta'u. Wallee hin fedhu ani nama tanamaa ju'utu irra na aarsan mas. Maali yoo eega jallatuun hin oolin ta ufiitiin maan jallan. Bar eega fashaluun hin oolin teetuma uummatee maatti hin fashalle. Wallee dullootaa irra deebi'an. Aalamni kun dadhabe jechuudha alaamaan kanaatu. Waa haarayoomsuu hin dandeenye ta dur qu'atuu malee jechuudha. Aalama akkasii ta'e namni. Ijoollee hedduu ganda kana keessaa shawshawiin kakanuma qu'atuu jiratu. Maarro shaw, arre shaw ganda kana lakkaawi duuba. Dubra keenya amma as tatta'a jarri kun ni beeka jarri kun tu. Yoo waa intala teenya yoo waa obboleettii teenya tu. Wallaahi wanni garillee yaa jara keenya. Namni kun namni dogoggora hin qabne hin jiru. Namni gariin biyyi gariin dogoggora. Wanni juuntuma ta'e egaa holar. Jallinaa fi dogoggora hin qabne hin jiru beek. Namni gariin dogoggora isaa dhoyfatu beeka. Nuti dhoysullee hin beeknu. Rakkoon teenya saniidha. Namni kan nurra dogoggora illee ni jira beek. Ammoo abbaan fedhe ittiin beeku ni dhoyfatatu. Nuti teenya dhoysullee hin beeknu dirruma rabbii keessa jirti. Ijoolleen babbareedduun aqliin sii bareedduu faxinni tun qur'aana bareechitee qara'u irratti yeroo siidhaa haa gootu. Ammallee qulqullina san qaceellotti eegaa jalqabni keessan bareedaadha. Hadaraa gaa waa hedduun nama mudataa hin hifatinaa dirgin billicii ta'uun barbaachisu. Dirgin billicii taanaan hiikkaan qabu. Waan amma yeroo gannaa kana ifee arra waltajjii tan irratti nutillee namuu lafa dhedheertullee dhufnee waa'ee waan kanaa dhaadheessinee yeroo gabaabaa booda immoo wanni kun yoo akka lambatti kadhaamu yoo ta'e bareedaan ta'u. Irra sabbara, irratti obsa, ciniinnadhaa akka gaariitti wanni kun akka fiixa bahu irratti hojjedhaa wanni kun waan bareedaadha akka nama tokkotti duuba. Wanni guutuun eegalamtu hin jirtu beek. Abbummaan fedheewu muuxachaa tolaa sirreeffamaa deemti malee namni waa fixeetuma bakka takkaa waan gaarii eegalu duniyaa irratti numa takka tabaabaa.